kolleejjii Rooyaal damee Adaamaa baratoota mummeewwan barnoota garaan digrii TVEtiin barsiisaa ture 167 eebbisiise. Kolleejjii Rooyaal waggoottan 20 ol darbaniif hayyoota horachuu carraa barnoota bal'isuun kalaqa qoodasaa ba'aa jiru ta'uu ragaan kolleejjicharraa arganne ni mul'isa. Buruma kanaan kolleejjiin Rooyaal damee Adaamaa bara barnoota 2018 marsaa 23ffaan mummeewwan barnoota garaan barsiisuun bakka manajimentiin kolleejjichaa maatiin barattoota eebbifamtoonni fi keessummoonni affeeraa taasifameefitti eebbisiiseera. Haasaa baniinsaa fi baga gammaddanii kan taasisan diiniin kolleejjii Rooyaal damee Adaamaa obbo Iskandiraan Barbar bu'aa bayii hedduu keessa dabartanii eebbifamtan biyya keessan ogummaa barattanii karaa itti gaafatamummaa fi amanamummaan uummata osoo ofiin hin baratiin isin barsiise tajaajiluun ga'ee keessan ba'uu qabdu jedhan. Eebbifamtoota guyyaa har'aa turtii kolleejjii Rooyaal keessatti barattanii beekumsa argattan imalaa fi guddina biyya keenyaa keessatti gumaacha keessan bahuun kolleejjii keenya maqaa gaariin akka waamsistan abdii guddaan isinirraa qaba. Kolleejjii East Afrikaa irraa keessumaa kabajaa ta'uun ergaa barattoota eebbifamaniif kan dabarsan gargaaraan Profeesar Faasil Ijjiguu bu'aa bayii fi dadhabbii hedduu keessa darbuun guyyaa eebba miidhagaa kanaan ga'uu keessanii baga gammaddan jechuun hojii kalaquun fi dhuunfaan hojjechuun namoota biroof carraa hojii uumuun qooda keessan ba'uu qabdu jedhan. በቴክኖሎጂ ሊተኩ የማይችሉ መልካም ባህሪያትን ኦር ሶፍት ስኪልስን አዳብሩ። ዲፕሎማችሁ ወይም ዲግሪያችሁ በርን ሊከፍትላችሁ ይችላል። ነገር ግን ስብዕና amaloota gaarii teeknooloojiin bakka bu'uu hin dandeenye dagaagfadhaa. Digrii fi dippiloomaan keessan carraa hojii isiniif banuu danda'a. Garuu namummaan keessan yeroo hundaa isin waliin jiraata. Amanamummaa aadaa hojii gaarii qabaachuu bu'a qabeessummaa fi hojii gareen hojjetamuu fi wantoota haarawaa baruuf yeroo hundumaa barnootaan of fooyyessuu qabdu. ከአዳዲስ ሁኔታዎች ጋር የማላመድ አቅም አዳብሩ። Jaanan diinii kolleejjii Rooyaal kaampaasii damee Adaamaa obbo Hijjisoo Hirphoo akka jedhanitti kolleejjiin isaanii bara 1994 irraa eegalee hayyoota hedduu horachuu eeruun bara kana yeroo marsaa 23ffaaf digrii TVEtiin mummeewwan barnoota garaan barattoota 167 eebbisiisuu ibsan. Kana malees kolleejjichi tajaajila gorsa kennuun qorannoo garaa hawaasa fayyadan gaggeessuun ogummaaf teeknikaa babal'isuun tajaajila lammummaa irratti hirmaachaa jiraachuu ibsan. Geeffannaan keenya guddaan gara fulduraa barnoonni idilee akkuma jirutti ta'ee haala leenjii addaa ijoolleetaaf haala itti kennineetiin jiru sanniin mijeessine namoonni gara interpreneurootaatti innoveeshin garasitti akka deeman adeemsi kenna waan ta'eef akka karoorattis akka kolleejjii keenyatti qabamee kan jiru karoorri jiru kanumaadha. Barattoonni qabxii olaanaa galmeessuun badhaafaman tokko eebbisiif yaada kennanii akka jedhanitti cimanii qo'achuu fi hojjechuun meedaaliyaa warqee fi waancaa badhaafamuu isaanii gammachuun akka itti dhagahame ibsuun deeggarsa waan hundaan cinaa dhaabbachuun maatii fi barsiisonni kolleejjichaa isaaniif taasisan galata qaban galchaniifiiru. ያው ሌላ ሚስጥር የለውም ግን በርትቶ ማጥናት እቺቲ ቢራን ቀቡ ጭማኒ ቆአቹን በዳሳ ዋንጫፍ ቀቀቡን አካ danda'amu ni hamanama barattoonni keenya seeraan qo'atanii yeroo isaan itti fayyadamuu qabu. Deeggarsi barsiisotaa fi maatii qooda olaanaa qaba waan ta'eef barattoonni keenya osoo hin nuffin qo'achuu qabu. ተማሪዎች በደንብ ደግሞ ካስተማሩ ተማሪዎች መብቃት ይችላሉ ብዬ አስባለሁ. Barattoonni qabxii olaanaa galmeessan badhaasa meedaaliyaa fi waancaa badhaafamuun sagantaa eebba bara kanaa kolleejjii Rooyaalitti gaggeeffame haala miidhagaa ta'een goolabameera.